والقلم قاف نقص قاف سنمو قاف ص نقص صادمو صاد سين تنجرو تكش نما أرجومي ملي سن بابا بيروتي فني بيرات أيانا كوبوتي أجل أجل تنجرا شوف المايك هون دايو. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على آله وصحبه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء ربنا درسيك إنك تفسير سام جركنا سورة القلم قرانا. سورة القلم سورة القلم سورة سورة قلم جدمت سورة سورة مكاتي وإنت قرآن الرد سورة أفرفا بوتي ورقالين سورة لما فاجأني الله أعلم قالوا أفرفا تهوتو الرسري سورة تقرأ لما فهم مدثر مالف يا أيها المدثر يا نمتج مرتها قم كأيتي فأنذر دعوة نمتقودي ربك فكبر ربك قدسي متاكي جلقبأت قدسي وربك فطهر والرجز فهجر جعلي نبين أوليك أوليك أتي منابه دعوة ورودان الركبة مزمن صدفة إسين أفرفات سورة قرآن تدور دور دور بوترا تكيج كريان دور بوترا تك سورة كان هجوجن سورة تنقوتو وكتكبو عيجومتي أكما إقرانو عيني شبكان الرابو مدسر اللين أكما تكو الرابو مزمل اللين أكما تكو الرابو هجو مزمل سنكراسيس آيني بودا إن ربك يعلمون سن باتي قرآني في سدي بودا جلقب سر تور تجد اسمي ميجرا يو يا دكتور تونس بكتكت تنبونه صوت مصوتا قوتما قوتما ستما دوبا سورا قلمتن سورة مكات إنت قرآناتي يا لما يوكان سدي بودا يا سدي الكسر أنا دي تبارك فينا رماته يقول سورة أطفال جنات يعطيك نمبر أنا تجاوبت وأسوت وأنا أسوي لكم مال نما سنرجع فيه تفتيجي تامة سورة سورة مكاتي بؤس قرآناتي سورة أفرفادة آيان إسي شنتمي في لما إسي في إسي في سورة إسي درا الحق اللين آي شنتمي لما لما قبل أكا ترتيب قرآناتي سورة جاتمي سدي ترفع أفاني لا يستعمل الرشوة ماشي ولا apa aku turun شوفوا ده ده أنا فايدين جرا بر جدي سينا كنا غدا إيه جدي سينا كنا غدا أردورا ويتهارو سينني إيه غارة جدي بنو تو كنا بنو أوكي أي سورة jecha 300 takka qabdi jecha 300 fi takka qabdi qubee 1258 qabdi qubee 258 qabdi. Suuraa Muzammilitti aantee buute. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Jalqabni maqaa Rabbii guddaati. Nuun wal qalami. Nuun. Nuuni kakadhe yaa Rabbii. Nuun qubee takkittii tana. Hiikaa qabdi. Allahu a'lam, Rabbi beeka. Hiikaa qabaatte qabaachuu baatte Rabbi beeka. Duuba itti kadhee jedha. Akka nuun, akka qaaf, akka saad. Sadeen kanatu qubee takka takka qofaan eegalame. Suuraan Qur'aanaa mee qabaddaa, har'a waa isinii hima. Amma durallee isinii himee jira. Ammoo yeroo san isinii hime san fardii miti. Sun nama godhaa ta gaafa san isinii hime san. Maaliif bakka hin geenne, osoo bakka hin geenne isinii hime. Har'a bakki sun har'a. Suuraan Qur'aanaa 114 yoo ta'e, suuraa 29tu huruufa al-muqaxxa'a, jechoowwan yookaan qubee ma'anaa hin qabneen eegalan. Alif, laam, miim. Xoosiim, xoosiim. Akkas akkas nuun, qaaf, yaasiin. Suuraa 29tu eegale. Akka shanitti eegale. Akka shanitti eegale. Qubee takkaan eegaluu nuun fa'a, qaaf fa'a, saad fa'a, suuraa sadeen kana. Qubee lamaan eegaluu xaahaa fa'a, haamiim fa'a, yaasiin fa'a. Qubee sadiin eegaluu alif laam miim, alif laam raa fa'a. Qubee afuriin eegaluu akka suuraa Ra'diitii fi akka suuraa A'raaf. Alif laam miim sood A'raaf. Alif laam miim raa Ra'di. Qubee shaniin eegaluu akka jalqaba suuraa Maryam. Kaaf haa yaa ayn sood. Duuba nuun hin kakadhe yaa Rabbiin. Nuuni kun waan inni ta'e Allahu alam, Rabbittu beeka. Haa ta'uuti akka hedduutti ulamaa in fassaranii jiran. Akka isaan fassaran san yoo irraa dubbanne gabaabsinee jechuudha. Rabbiin waytaa waa kalaqu, jalqaba wanni Rabbiin kalaqee qalama. Jalqaba. Katabi jedheen, waan silaa ta'u hunda qalamni akkasitti katabuu eegale. Itti aansee nuunii kana eegale. Nuunii kana kalaqee. Nuuniin kun qurxummii guddoo takka ta Rabbimmaan qofti beeku haga isiin geettu. Ka dachii torbanii gadi jirtu. Dachii torbanii gadi jirti. Qurxummiin tun akka goommaa makiinaa kana akkanatti dachii tana baadhattee deemtin. Markaba guddaa hagana ga'u ka bishaan keessa deemu, ka meeshaa hedduun deemu kana qilleensa baatee deeman, makiinaa guddaa kana qilleensa baatee deeman, goomman sun qilleensa of keessaa qaba. Qurxummiin tun waan guute Rabbiin guute dachii torbanii gadi jirti. Qurxummii tana gubbaa sangaa tokko dhaabata. Sangaan kun gaafa 100,000 qabaa jedhan, gaafa qofa sangaan kun. Sangaan qurxummii irra dhaabata. Qurxummiin tun afuufamtee akka goomman makiinaa afuufamee jiru kanatti afuufamtee jirti. Sangaa tokkotu irra dhaabata. Sangaan kunillee guddina isaa Rabbi bicha beeka. Gaafa 100,000 qaba gaafa. Gaafa saniin dachii tana baadhatee dhaabbataan. Wayita gaafni sun bakka takkaan jedhu bakki dachiin sochootu bakka sana. Akka dachiin sochootu akkas. Wayita gaafni bakka takkaa akkas gad jedhu dachiin sochooti. Rabbi beeka maaltu keessa na galchee. Afaan kiyya baalagee keessa seeni malee. Rabbi na dhiisu. Isattu beeka. Harree galtanii isin. Harree fuudhimee harree ma dhaabbattu na. Biyyee fuudhi dirra isiirra buusi. Bakkuma biyyeen irra buuse san bichaa sochoofti. Hin jiru wanni biroo akkas godhu. Ati amma yoo nurra waa nuti Ifirraa haxoofna malee bakka sochoosuu hin dandeenyu. Harreen ammoo yoo ati amma fuutee dirrarra buufte, yoo ati matarra buufte, bakkuma san bichaa urguftee irraa buufte. Dachiin tun wanta sochootu akkas. Qurxummii kakatuttu mala rabbiin. Kan ta'uun mala. San malellee hoo warri garii waan jedhan qalama dubbatame amma. Qalamaan kakate rabbiin. Qalamni kun adda fi waan katabu akkuma nu martuu beeknutti. Qalamni waa katabuuf waa sadi fedha. Waa sadi fedha. Takka, qalamni yoo tolfamee jedhe madda itti naqamuu fedha. Waatu itti naqama, waa itti naqame santu kataba. Bakka itti katabuu fedha, xalayaa wahii karra katabuu fedha. Akka waan sadeenuu waliin dubbateeti rabbiin. Afraffaan, nama qalama saniin katabutu argamuu qaba. Shanaffaan, waan inni barreessu sun argamuu qaba. Waa shanan kun qalama tokko biratti waliin deema. Qabadhaa, ilmi isin dabalee. Qalamni gogaan kun tahamu, maddaan inni irraa katabu tahamu, maddaan bira jiraatu, wanni inni irratti waa barreessu xalayaan jiraatu sadi, wanni inni barreessu takka jiraatu afur. Yoo akkanatti ofirraa ati rirrigaa oolte xalayaa ma barreessu, yaada wayii ka barreessitu qabaachuu qabda. Afur, shanaffaan, namni waa barreessu ka waan san barreessu jiraatuu qaba. Qalamni fi hin barreessu. Duuba nuun jechuu warri gariin maddaa saniif fassaran. Maddaa qalimni irraa barraa'u san, qalima naqamu saniin kakadhe, wal qalame, qalamaan kakadhe, wama yasturuuna, waan isaan barreessanilleen kakadheedha. Eenyu tolu? Qalima rabbiin kalaqe san waan inni barreessuun kakate, maddaan kakatee, qalamaan kakatee, waan qalamni barreessu saniin kakate. Lakkii ooti, qalamaa fi qalama lawal mahfuuz san baana. Hogguu duraa qalamaa fi maleeykaanuu godhamte, namooti wakkalamte, ta halkanii guyyaa wakkalamte. Maleeykaa bakka adda addaa jirtu ka rabbiin hojiitti ramadee hojii raawwattu martuu qalama qabatanii, galmee qabatanii halkanii guyyaa waa barreessan. Ta rooba barreessitu jira. Ta uumaa mixii kana barreessitu jira. Ta waan bahara keessa jiru barreessitu jira. Ta waan barrii gubbaa jiru barreessitu jira. Namuu hojii akkasitti raawwata addaan. Qalamaa fi maleeykaa qalama kanaan waa barreessitu. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. ملائكة كبجمو ulfaatoo waa barreessu jira bar. يعلمون ما تفعلون, waan isin dalaydan ni beekan takka takkaan. Nu bichatti hin godhamne, uumaa hundatti akkasuma godhamte maleekan. Qalamaa fi maleekaa waan isin barreessu waliin kakatu. Maleekaa fi qalamaa fi waan isin barreessu waliin kakatu. Sadaffaan, namuu wayitaa lafaa ka'ee xiqqoo waa barate maddaa fi qalima jala kaayan, fuudhanii daftaraaf qalima bitanii itti kennan. Gurbaa yoo fedhe haa barreessu. Yoo fedhe hin barreessin, maal barreessuu beeka? Yoo fedhe rirrigee xalayaa kana daftara kana waliin haa ga'uuti. Qalama itti kennanii xalayaa itti kennanii jedha. Nuti amma bakka hundatti waa barreessina. Amma nu waa himu waa barreessan. Qalamaa fi waan qalamni barreessuun kakadhe jedha. Eega dachii fi samiin kalaqamte irraa qabe qalamuma fedhayyuu haa ta'uuti. Haga guyyaa qiyaamaatti barraa'u. Waan qalamni barraa'u sun waan qalamaa fi gowwaan gad hin dhiisu. Itti kakadhee jira jedha. Waan nuti sa'a ammaa kana jirru kanallee intaha, Allahu a'lam. Duuba ما أنت بنعمة ربك بمجنون. يا محمد، ati ni'maa tola rabbii kee rabbiin kee sii godheeni nabiyyummaa argattee, islaamummaa keessa si naqee, deemtee waan haarawa isaan hin beeyne qabattee da'waa itti goote malee, rabbi tola si oolee nabiyyummaa sii kennee dhuftee itti da'waa goote malee, waa بمجنون maraataa wahiiti miti atiin akka isaan jedhan kanaa miti. Isaantu maraataa jedhaniin, raayiduu jedhaniin, shaa'iree jedhaniin, falfaltuu jedhaniin, waa 13 nabii kennan jedheen, takka qura'aanan jedhan jedhee isinii himee jira. Maraattuu isaan jedhan kun irraa takka. Ganaa qura'aana keessa deddeebi'a. Har'a qaraatan suuraa Suura keessatti illee wamaa saaxibukum bimajnuun jettanii qaraatanii jirtan. Hedduu hafe quraana keessa. Ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Ati tola rabbiin sii godheeni nabiyyummaa argattee dhuftee da'waa itti goote malee waa maraata mitii bar yaa Muhammad. فذكر فما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا سيف نجرا بر يا محمد. دعوة أتقوت كنرتي قرآن أتنوبر سيفت كنرتي سيف جرا ربي كبيرا لأجرا قلت سيف جرا ثواب سيف جرا غير ممنون جتون كأنن كمني إلى حق وياك يا مات كسيدي نبين كن حق جرو لي دعوة قولي ديمو في توري قرآن قرأو توري برسيسو توري ittiin salaatuu ture. Eega inni nabiin keenya dabre qabsiise sawaabni haga ammaatti deemuufitti jira. Kan amma isin qarsiisu qaraa'isu kun yoo rabbi fedhe naaf deema. Waan isin qur'aana qaraatanii nama qaraatiftanii, waan isin aayata kana fassartanii nama fassartanii, akkasuma shaynan irraa qara illeen, akkasuma kitaabni adda addaa kan irraa qara illeen akkasuma deema. Wa inna laka la ajra. Barsiif jira yaa Muhammad sawaaba siif jira. Qur'aana kanarratti sawaaba غير ممنون كأنن قمنتو سيف. وإنك أتني يا محمد لعلى خلق عظيم أمل غاري أمل قد تكر ربي سكاي ومراتمتي ورايدمتي وفلفلتمتي ولا وتاتمتي وإبران كافني وأدودر برسني أخلاق لا هم ما تك أخلاق أنا بقول تك كان ربي سكاي سفلي أخلاق طبيعة بريدة أكا تكنمتي توكون كنمني دكيت نرى نما تفتا وهدم تنفتا مسكينة فتولي أولتا هل كان كاتي صلاة بصوم منتا قرآن قراتا فكري قوتا ربي بلتك أمانا مادا دبتا دا لا كوان كون ربي النبي ولك أكسما إنما بعثت لمكارم الأخلاق. أنا بر طبيعة بريدة أكا نمني قدرتو نمني قدرتو ربنا إرك أكا نمني كيجي وما دبت أكا نمني زنان قول مفروض نمني تلاقاتو أكا نمني بسمة جبيسو إنديجني أكا نمني أمانة نما جبيسو أكا نمني حكومة إفي غرغراتو ربا عند لي amala bareedaa islaamaa qabdu naguutuuf jecha rabbiin na erge. Faaruu irraa olee ka rabbiin qur'aana keessatti nabii keenan dubbatetu ayata kana. Wa innaka lacalaa khuluqin caziim. Yaa Muhammad xabiicaa bareedaa guddaa tokko kan namni tokko hin qabne siif kennine bar. Haalli ati irra jirtu kun haala nu jaalattu haala guddaa tokko bar. Halkan nuuf salaatta guyyaa nuuf ta'a. Guyyaa teenya keessa oolta guyyallee keessa. Tika keenya keessa jirta maraattuu fi jinni isaan jedhan kana biraa deemi. Namni akka keetii gaarii amala gaarii inuu jiru bifti gaarii hunda sirriitti. Yeroo waan dhaabbattu. Fakkatti eegalla. Gidduutti qabeetiin deebi'a. Daanga zaaqna. Binu siinuu dhaatti dhaatu qofa. Fasatubsiru yaa Muhammad arguuf jirta. Dhaamsa. Waan isaan ta'an arguuf jirta. Fooniin dhugaadha. Isaanilleen arguufi jiranii bar waan ati taatu. Fasatubsiru arguuf jirta yaa Muhammad. Wayubsiru isaanillee arguuf jiranii bar bi'ayyikumul maftuun isin lamaan keessaa kamtu kijibaadha. Isin lamaan keessaa kamtu kijibaa kamtu dubbii dharaa if biraa fuudhee deemaanii. Sittu osoo qur'aanni ittiin buufamin qur'aana natti buufame jedhee namatti hime sittu osoo nabiyyummaa hin kennamin osoo ergaa rabbii hin tahin lafaa ka'ee an ergaa an nabiyyi an qur'aan natti buufame jedhee namatti hime moo sittu isaantu qur'aanumas dhugaan sitti buufame sihii nabiyyi sihii ergaa si kijibsiise kamtu kijibaa itti dhufuuf jiranii naa itti dhiisi. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا. نا في سي في إسان كان كم تكجب وجدتون أدام به فوجرتي بر. وانتظروا إني معكم من المنتظرين وارتقبوا إني معكم رقيب. إيجا ونتلفوا أنا ليس وجين إيجا نبي الله شعيب أكسنجد. وانتظروا إني معكم من المنتظرين. وأنا دفو إيجا أنا ليس وجين إيجا. فتربصوا إني معكم من المتربصين. إيجا سن اللي وأنا دفو أنا ليس وجين إيجا. نلما كمتم الكاوا كمتم هونغوا. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. كم تقجل مرة جرافي كم تجلنا كيس جرا أدى نوبه فجرتي. إن ربك ربك يا محمد هو إني أعلمني بك بمن ضل عن سبيله. نما كرا إسار جلتي نبيك بكم سمسات جلتي رب مك أجل مسان فرين كران سنكم كرا إسلام ماتي كقرآن الرجلتي. وهو أعلم بالمهتدين. أمس نبيك رب ورك أجل ما ملو اللي نبيك كك أجل ما ملو كأجل ما كني في إسلام ما كيسنك إيه كجلنا ملو اللي هو جلس سببا أدى أدى اتغري. فلا تطع إن يا محمد قالي إساني إنفودين المكذبين ورك جبسيسو تيكنا ور قرآن كان كجبسيسو ور نبي ما كجبسيسو ور أتي إرجاء ربي تهو كان سكجبسيسو ور شريعة وعن شريعة أفتين كان كجبسيسو قالي إساني إيجت جلن ديمين ودوا نجالتني بر لو تدهنوا ديمين جلن ديمين سينجنة المكذبين ورك جبسيسو تاي كان جلن ديمين سينجنة جلن ديمين يو جل ديمته خيري وهي انقبني بر ودوا نجالتني بر يا محمد أرمي كافرا كن ور قريش مكة كن نجالتني بر لو تدهنوا فيدهنون لك لو تدهن لهم يجو فيدهنون لك لو تدهن osoo ati isaanii dagamtee takka gowwoomtee fi sobamtee fi beekamaan jechuudha. Beekamaan sobamtee fi wayitaa garii gara taabota isaanii isa waliin dhayitee jettee fedhan. Fayudhinuuna laka isaanillee sii gowwoomanii sii sobamanii sii dagamanii fedhaniya. Akkana jechuun isaantu nabii keenya waan jedhaniin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Yaa Muhammad nullee mee warra si jala deemu kana adaa godhuu hin dhiifna. Maraata fi falfaltuu fi waan adda addaa akkasiin jennu kanallee hin dhiifna. Olola raadiyoo fi yookaan televizyiinii fi yookaan gaazexaa walii dabarsinu kana hin dhaabna. Waa'ee ololaa dhaabna. Atilleen abbootii teenne gartee gowwaa jechuun waan nu gabbarru kana arrabsuu fa'a. Waan adda addaa kan nurraa himtu kana dhaabii jedhani. Nulleen hin dhiifna. Takka. Talammataa yaa Muhammad mee walti haa makannu. Atis gaafa garii bakka nuti waa gabbaruun waliin dhufi. Nulleen masjida keessa waliin dhufna. Naga walii haa kennuuti jedhaniin. Nabi xiqqoo tas jettee dubbiin sun fedhe. Maaliif fedhe? Suuraa qul yaa ayyuhal kaafiruun irratti dubbannee jirra. Sabaa isiin buuteef sabaa san jennee dubbanne. Wanni nabiin fedheef wayitaa warri islaamaa warri kaafiraa masjida dhufe achi keessa da'awaa itti godhuu fedhe. Yoo da'awaa itti godhan amantii islaamaa tun qalbii seentee jiite asumaan hafanii jedheeti yaaduu. Sirrii miti. Idaa amantii jedhanii hafan. Isinillee hoo yoo gartee bakka itti waa gabbaru san nu waliin dhufan Muhammad wajjin nu dhufan waan durfaa yaadatanii waan nu gara nu gabbarsiisa rabbiin nu arguutti hin jirre karaa abbootii teenaa irra jirre kan irra turre gartee nu gadhisiisise gara arginu oofa jedhanii namni hedduun jalaa nu deebi'aa jedhaniiti hawwannamuuf keessa dhokfatee nabillee yoo osoo as naa dhufanii keessa tokko tokko da'awaa itti godhe isaanillee yoo amma as dhufan bataskaana kan dhufan wanni Muhammad nutti himutti jiru waan sirrii miti karaa abbootii eenaa kana sirrii guyyaa keessaa dhufeetti nu maraachee waan arge jennu oofutti jira jedhanii wayi nu jalaa deebi'anii warra nabi Muhammaditti amanan jedhanii akkana ta'an. Ana namni keenya xiqqoo lallaafee akka jedhee Siyaasaa waliin dalagachuu fedhan isaan lachuu. Isaanis waan jedheen falaa tutic een jedhi yaa Muhammad almukadhibiin warra kijiboo tahee kijibsiisoo tahe kana een jedhin. Wadduu ni jaalatanii bar law tudhinu lahum osoo ati isaanii gowwoomtee isaanii sobamtee isaanii dagamtee fedhan fayudhinuuna laka isaanilleen sii dagamanii sii sobamanii sii gowwoomuu fedhaniya. Isin lachuu wal shawwaduu feetaniya. Bataskaan dhaquu fi islaama dhaquu keessatti bataskaan dhaquu fi masjid dhaquu keessatti. Walaa tutic ee jettee jedhan deemii yaa Muhammad kulla hallaafin mahiin nama maruma hallaafin jechuun sigaa mubaalagaa akkaan kakatu jechuudha. Nama kakuu heddummaatu jechuudha. Dhararratti kakuu heddummaatu jalan deemin. Si amansiisuuf jecha dubbii si fudhachiisuuf jecha waan hin jirrerratti kakata jalan deemin. Takkaa dhugarratti hin kakanne. Mahiin daciifa laafaa kana kayaanni yookaan karoorri inni deemuuf laafaa ta'e kanu amma argutti jirru si daguu fedhanii jalan deemin. Yaanni isaan deemanii isaan sii kakataniif sin tuynu waan kee hin tuynu isaan jedhanii akkan ta'uun kun akka ati da'waa bakkaan hin geenyeef da'waan fedhii isaanirra hin deemtu qur'aanni fedhii isaanirratti hin bu'u. Kanaaf tarabbii irraa si oolchuu fedhan. Si jalaa nama garii hatuu fedhan wayitaa gartee atiin bakka isaanii sanatti dhaytu. Kanaafuu jalan deemin Aqnas binu Shariiq illee jedhan atiin warruma gurdaa Qureesha sanirraa tokko. Hammaazin hamataa hammaazin akkaan hamataa jechuudha. Akka waa hamatu akka nadheenitti akka nadhootti ka waa hamatu dhiiruma ta'e akka nadhootti ka waa hamatu dhiirti hedduu waan hamattu yoo bakka takka teettee siyaasaa haasawuu irra guddatti qoosteetuma lakkafaa wal lakkafteetuma daddabarti. Hayni si waa hamattu takkeedha. Duuba in arrabse rabbiin nama kana hammaazin hamataa hedduu ka waa hamatu. Mashaa'in deddeemaa ka deddeemuun binamiimin dirmaadhaan ka nama walit diruudhaan deddeemu kana nama seetee jalan deemin. Laa yadkhulu ljannata qattaatun jedhe nabiin. Wallaahi jannatan seenu bar qattaatun jechuun namni nama jidduu dubbatee walit diru hin seenu. Laa yadkhulu ljannata nammaamun wallaahi jannata iman seenne. Namni dirmaan nama jidduu deddeemu ka qoree nama jidduu kakkaa'u abadan iman ima jannatan seenneya. Nama lama ka qabrii keessaa iyyutti jiran nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi irra dhufe achi goree baala lama ka jiidhaa baala lama jiidhaa fuudhee baala timiraa dheeraa kana fuudhee qabrii tokkorra kaa'ee tokkollee irra kaa'ee wallahi isaan lamaan kun qabrii keessatti adabamaa jiran amma waa guddoo takkaan adabamutti waan jiran tokkoon isaanii namiima olii gad deddeemu tokkolleen fincaan ofirraa qulqulleessitee jira. Silaa qissaa birootu achitti isinii himaane ammoo sa'aatiin nurraa gabaabdu guyyaan birootu dhufa kan irraa dubbanna. Mannaa'i lil khayri mu'tadin asiim. Mannaa'i lil khayri khayrillee dhoowwataa dabar. Khayrii jechaallee, khayrii hujiillee, khayrii qaamaallee, khayrii gochaallee hunda hin dhoowwata. Akkasuma khayriin isaa achitti nama ga'ullee yoo ati khayrii takka fuutee namaan ga'ati jette abadan dhoowwata. Kanaaf qur'aana kana akka inni gara hin geenne qur'aanni kun khayrii khayriin qur'aanaa kun akka nama hin dhaqqabne fedha kanaaf olii gadi oofa ba'a. Mannaa'in tahe mannaa'in khayrii ka dhoowwatu jechuudha. Jecha haqaa waan bareedduu takka dubbatu kana hundan dhoowwa. Muctadin wasanaa bahaa ta'e macsiyaa dalaguu keessatti wasanaa bahaa ta'e jechallee wasanaa bahaa ta'e hujillee wasanaa bahaa ta'e asiimin dilaawaa takkaa khayrii hin dalagin. Yeroo hunda ganama sharriitti bobba'a galgala sharriirraa gala. Galgala sharrii baadhatee gala ganama wayita lafaa ka'u sharriitti bobba'a. Akka karkarrooti. Galgalallee sharriin dhufe ilaal baadhatee manaan seenate warraa fi ilmaan isaatti illee. Ganama hogguu illee sharritti bobba'ee dubbii nama jidduu dirmaa kaayuuf khayrii nama dalagu dhoowwuuf ka nama ajjeesuun ajjeesi jechuuf ka hatuun haati jechuuf kana kana qofa dalaguuf jecha manaa bahe. Galgala wayitaa galallee waan akkanaa kana dalagee manatti gale. Akka karkarroo isin jedhu. Karkarroo waan jedhan ifillee mala hin qabdu. Nama malaallee if biraa hin qabdu yoo karkarroon. Akkamii jennaan Karkarroon ifillee mala hin qabdu. Nama malaallee nama isii mala kennullee if biraa hin qabdu. Akkamitti jennaan boolla ganama hudduun keessa baate huddumaan seentu yaa. Karkarroon fuula ala garagaltee teetti. Fut jettee keessaa baatee dabartiimi. Wayita galgala alaa galtu fuulas deebitee maaltu na na booda boola kana seenteetti ilaaltu. Huddumatti deebitee achumaan jedhuu jettee achumaan seenti. Bineensi biroo marti mataan seenee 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 eegasii dacha'ee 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 mataa deebisee ala kaayatee waa eega. Isiin fut jettee matamaan keessaa baati. Wayita galgala galtullee dugduma duuban ol seenti jechuudha. Karkarroon ifillee mala hin qabdu, nama malallee biraa hin qabdu. Namtichi kun ganama sharrii sharritti bobba'ee galgalallee sharrii baadhatee manatti gale. Sharrii baadhatee gurmutti baadhatee galaan. Cutullin cutullin jechuun jallataa jechuudha. Jallataa haalan jallataati. Ergamaan Rabbii waan jedhe mee warra jannataa isinii odeessu alaa unabbi'ukum bi ahlil janna. Mee warra jannata seenu isinii odeessu ee jedhanii saaban kullu daciifin mutadacafin nama laafaa laafaa tokko kan namni illee laafaa jedhuun inni illee dhuguman laafaa namni illee laafaa jedhan law aqsama ala Allahi la barra ammoo san ta'uu wajjin yaa Rabbi gaara kan naa jigsi yoo inni jedhe bakkumatti Rabbiin jigsaaf fi Rabbi bira karaamaa qaba fi laafaa tokko miskiina tokko inni illee laafaa ifiin jedha ambi illee laafaa jettiin jannata warra akkasiisantu guuteera. Alaa unabbi'ukum bi ahli naar warra ibidda jahannam ammoo isinii odeessuu jedhe kullu cutuwwin cutullin jawaadin mustakbirin kullu cutullin mara jallataa jawaadin waa wali qabatee hin kennanne abadan irraan kennatu qabeenya isaa kanarra mustakbirin boona gamaa gamana boonaa deemu gartee dhaadaa deemu ibidda jahannamillee warra akkanaa kana guutee. Cutullin jallataa bifa meeqa irraa hime Rabbiin bifa hedduu irraa himutti jira. Cutullin jallataa ka ta'e namni kun ba'da dhalika eega waan nuti amma aybii tahee irdhuu tahee isarraa lakkoofne kana qabaate ammas waan biroo qabaa bar. Zaniim jechuun caaccuu qaba bar. Hamataadha, hallaafin kakataadha, dharatti mahiinin laafaadha, lama hammaazin sadi hamaan deddeema, mashaa'in binamiim shan aayni duraan lama qabdi, aayni sadaffaa aayni lammaffaa sadi qabdi, mannaa'in lkhayri jaha, muctadin torba, asiimin saddeet, cutullin sagal. Reefillee akkas jechuu fedhe. Bifa sagal qaba. Namtichi bifa sagal qabu kun qaama isaarraa waan deebite ati isarraa arguu dandeettu. Eega bifa sagal irraa sii himne barbaadi mee Qureesha kana keessaa nama bifa kanaa kana qabu ibalu hin jenne nama bifa san qabu barbaadi. Zaniim jechuun caaccuu qaba jechuudha. Akka re'een caaccuu qabu sanitti caaccuu qaba namni kun. Jechuun kana takkaa caaccuma dhugaan qaba takka hoo caaccuun tun re'ee wayittaa dhalattu caaccuu tanan qabdu guyyama keessaa itti baha malee. Laal nama quba jaha qabu tokko hin jiraami. Kunillee nama caaccuu kun guyyama keessaan bahu garuu kun guyyaa keessaan bahu walumaan dhalate. Laakiin caaccuun gariin guyyaa keessaa baate. Caaccuun amma re'ee tun waliin dhalantu guyyaa keessaa baate. Akkuma caaccuun dhuftee guyyaa keessaa dhuftee qaamarraa takka taate kana innis Qureesha miti guyyaa keessatti galee sayyida Qureeshaa ta'e malee jechuu Rabbi sanyii beeku jechuutti jira. Allahu a'lam. Warri gariin zaniim jechuun ilma diqaalatii jedhan. Ilma diqaalaan dhalate akkasii jedhan. Hadiisni tokko immoo waan jedhu hadiisni rasuula wallaahi jannatan seenu ilmi diqaalaa jedha. Waladu zinaan jannata iman seenne jedha. Allahu a'lam. Dubbii dubbachuu hin danda'u hadiisa sanarra. Ammoo hadiisa birootu jira. Ka isinillee liqimsuu dandeettan anis liqimsuu danda'u. Zaniimii kana warra gariin ilma diqaalaa waladu zinatti fassaran. Ilma himatan jechuu ka guyyaa keessaa himatan ka keenta hin fa'a. Hadiisni biroo kan isinii hima jedhe ka isinillee fudhachuu dandeettan anillee fudhadhu. Ergamaan Rabbi waan jedhe salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, ilmi diqaalaa, ilmi diqaalaan dhalate, zinaan dhalate, warra sadaffaa nama maasiyaa dalageeti. Sadaffaa nama maasiyaa dalageeti jedha. Isinii galcha, isinii galti waan akkasii dhiise. Kitaabni beektaa oguu qaraan adda namaan galu sheeka malee. Ilmi zinaa, ilmi zinaan dhalate sadaffaa warra maasiyaa dalageeti. Akkana jechuun haadha fi abbaan maasiyaa dalagan nama lama isaan. Innis yoo gaafa guddate nama badaa akka isaanii ta'ee zinaa dalage sadaffaa ta'e innillee. Yoo ammoo laakiin nama gaarii ta'e warruma haadhuma abbaa isaa bichatu zinaa dalage, inni irraa qulqulluudha. Quban qabu waan sana guusan. San anillee fudhadhe, isinillee liqimsan dubbisan. An kana maalii wabaniin. Namni kun wanni inni akkana ta'eef ذا مال وبنين, qabeenya qabaatu, duniyaa bal'oo qabaatu, وبنين, ilmaan dhiiraa gugurdoo qabaatu, kanaaf jecha akkana ta'e. Kana baxraansee bar. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. أتشكت أوف يا آية أتشيت. إذا تتلى عليه آياتنا, yoo aayanni keenya isarra qara'amte, قال ni jedha, أساطير الأولين, oduu warra dur jedha. أساطير الأولين, oduu warra dur jedha. Suuraa wantoota keessatti ayata kana qara'anii jirra. Isin gara سنسمه على الخرطوم. سنسمه alaamaa, milikkata isa godhuuf jirra. Nama kana milikkata garii irraa himee, isinuu milikkata nama kanaa arguuf jirtan, nuhuu itti godhuuf jirra. سنسمه, sumuda itti godhuuf jirra. سنسمه, sumuda itti godhuuf jirra, alaamaa itti godhuuf jirra, akka horii sumudanitti. على الخرطوم, qaccee funnaan isaatti jechuudha. على الخرطوم jechuun qaccee funnaan isaatti sumuda godhuufuu jirra. Takka nuhuu milikkata wayii itti godhuuf jirra. Yoo nu ardha maqaa dha'uu baannellee isinuu beekuuf jirtaniya. Eenyu? الله أعلم. Warri garii waan jedhan, war gaafa ibidda jahannam seene ibiddi yeroo duraa funnaan isaa kanatti sumudanii jedhan. أعاذنا الله منه. Sumuda ibidda jahannam, ibidda oguu sumudanii qaccee funnaanii kanaan eegalanii jechuu, bakka irra nama irra gartee namni irra laalatuun. Ammoo duuba namni kun lola gartee Badrii dhufe, namni 70 kaafiraa achi du'e, lola islaamummaa keessa jalqabaa jechuudha. Halkan 27, guyyaa 27 baatii Ramadaanaa, guyyaa Jum'aa, bara lammaffaa, halkan Leelatul Qadri ka maleekaan 5000 hirmaatte. Lola san namni saxaaba rasuulaa, warra rasuula waliin jiru 14tu du'e. Muhaajirri jaha, ansaarri saddeet akkasitti du'anii, 70ni kaafiraa achi du'e, 70ni booji'ame. Lama, Nadir bin Haaris sanii fi Uqbaa bin Abi Mu'ayxaa, nabiin dhaabbatatti warra sana ajjeese. 68n kaan mata bita garii irraa fudhate, garii hoo garii Madiinaa gad dhufanii garii dalagsiifatee, garii ijoollee waa barsiisaa jedheeni qubee fa'aa barsiisanii, waa barsiisanii akkasitti fixatanii dabran jechuudha. Inni kun gaafa kaafirri gurguddaan Makkarraa ka'ee lola sanitti dhumu san inni baqatee Rabbi isa baasee, sayfiin qaccee funnaanii kana dhooftee alaamaa godhatee, funnaan cinaa tokko irraa muramee lola keessatti akkasitti dabre, najaa bahee jechuudha. Jecha Rabbiin jedhu sun guyyaa san haqqaqe. Guyyaa lola Badrii san haqqaqe, ta gaafa guyyaa qiyaamatii asitti. 70n booji'ame keessa hin seenne, 70n qabame keessa illee, 70n du'e keessa illee hin seenne. Ammoo sayfiin funnaan cinaa tokko irraa darbite, baqataa Makkatti deebi. Ibaluu hin jenne anillee nama. Akkuma Rabbiin callisetti callise. إنا بلوناهم, nuti ni mokkorree jee Rabbiin. Orma Qureesha Makkaa kana Kamaa balownaa akkuma fatannetti. Innaa balownaa humnu isaan mokkorree isaan fatannee bar. Kamaa balownaa akkuma fatannetti asxaaba aljanna. Warra tokko ka oorruu guddoo bareedduu takka qaban. Idaa qasamuu hogguu isaan kakatan layasrimunnaha wallaahi ni guuranna oorruu teenna tana musbixiina bariisaa ganama subi oorruu dhaynee guuranna jedhanii walii kakatan. Walaa yastathnuuna in shaa Allahu hin jenne isaan kun. فطاف عليها طائف من ربك فطاف عليها أوروسا نمرسه طائف من ربك اتنا النوي أوروسا طائف نانوان من ربك عذاب ربي كيتراته أوروسا اتنا النوي وهم نائمون إساني هريبة تجرو أورو إرابلسه فأصبحت تاتي أورون إساني سن كالصريم akka daaraa taate takka kasariim jechuun akka halkan dukkanaa taate oorruyyuu bakka wallaalan jechuudha. Oorruu bakka wallaalanii oorruun irraa dhabamtee qullaa taate. Okay, achi dhaabnee qissaa warra kanaa himuu dirqama. Isaan kun warra Yamanillee ni jedhan. Warri oorruu kun ardul Habashaa biyya teenallee warri jedhullee nima jira. Allahu aalam rabbittu beeka. Naannuma Yamanii fi Itoophiyaa jidduu warri kun gara biroon fageessin. Oorruu guddoo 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 bareedduu takka qaban. Ijoollee tanaa miti isaan ijoolleedha warri amma rabbiin himutti jiru kun. Abbaa isaaniittu nama saaliha nama gaarii rabbitti amane abbaan. Oorruu guddoo takka rabbiin kenneef. Oorruu isaa tana sadaqaa sunnallee irraa kennate zakallee bakkatti kennata abbaan. Qaxaroon qabu zakaa in kennata miskiina hundaa in kennaaf. Ilmaan isaa irraa jiraachisa shanyillee irraa hambisee wayita biroollee facaafata. Ooruun tun inabaa fi inaba guddattiyya waan dachiin baaftu irra baaftu irra qaalii ooruun sun waan saniyya. Ala ayyi haal waan feetaa qabaattu oorruu haalan guddoo takka qaban ashaakiltii hunda of keessaa qabdu. Namtichi kun akkanatti oorruu isaa tana khayriin dalaga. Inni kun akkam godha? Oorruu tana akkuma reefu an amma hime kana akkasitti osoo kennatu timira fa'allee qabdi. Oorruu tanarraa inni waan irraa lafa bubbu'ee hin guuratu. Miskiinattu yeroo hunda keessa deemee guurata. Inni haguma gubbatti hafe sanuma gartee irraa galfatee irraa zakaa kennatee irraa gartee warri isaa irraa jiraatee akkasuma ammallee hoo shanyilleef lafa kaayata. Waan bubbeen qilleensi takka haalan bilchaatee irraa jijjige miskiina irraan tuqu miskiinni ganamuu keessa seenee guuratee deemee gurguratee ittiin jiraata ka jiraatullee. Amma abbaan gaariin kun hin du'e. Wayitaa abbaan du'ee xiqqootu turan ijoollee tana keessa shayxaanni garagalee ooruun teessan tun ooruu guddoodha. Osoo isin hundaa walitti dabalattanii silaa hoo ganarra ooruun teessan haganarra isinii guddattii jedheen. Afwan namanna bilbilee jalallee hin kaafne haga inni bilbilaa jiru san dubbiin akkas taate. Okay. Aanaa eessarra jira? Okay. Akkasitti shayxaanni ijoollee keessa garagalee dhageettanii? Dhageenya sheekh, ni dhageenya ta'u. Shayxaanni ijoollee keessa garagalee ooruun teessan tun bar osoo waan miskiin akkana guuratu kanallee itti dabalattanii haganarra duroomtanii duniyaa godhattanii isin martuu mata matatti silaa dureessa adda addaa taatanii jedhanii shayxaanni itti hasaase. Jennaan ijoolleen tun wal mari'atan. Wal mari'atanii Shayxaanni gaa ittuma hasaasee malee waa zaahiratti hin dhufu. Wal mari'atu eegalan. Miskiina haa dhoowwinu. Ganamuu ganama subiin haa ganamfannu. Gana halkan ganamfannee oorruu haa guurru. Wayitaa miskiinni dhufe waan lafaa fudhatan takka illee hin qaban qaatii jalaa guuratan. Zakama qofa haa kennu nuti jedhan. Miskiina haa dhoowwan nuti jedhan. Sharri akkanaa kana yaadan. Wayita isaan yaadan Rabbiin oorruu guutumaan guututti irraa balleessee ooruun qullaa taate wayita isaan silaa bakka san dhufan ooruun hin jirtu. Ooruun inni hin jirtu iyyuu qullaa dachinu qullaa akka ilaa Rabbiin fuudhee dabarse oorruu isaanii sheenaa booyuu eegalan jechuudha. Amma qissa isaanii qaraana. Wanni amma isin hime kun haguma isin hime kana keessatti dhufa. Ayatuma amma isin qaraasisuu hedu kana. Innaa balawnaahum nuti ijoollee sanni fatannee bar. Innaa balawnaahum nuti Qureesha Makkaa kana hin fatannee bar. Kamaa balawnaa akkuma fatannetti ashaaba aljanna warra tokko ka oorruu bareedduu takka qaban. Id aqsamuu hogguu isaan walii kakatan ijoolleen tun nama 12 walii kakatan la yasrimunnaa akka ijoollee gartee ilmaan Yaaquub san nama 12 ijoolleen Nabi Allah Yaaquub obboleeyyan Yuusuf sun Yuusufii wajjin isaallee nama 12 dhiirti 13 geennaaniin fitnaa eegalti 30 geennaaniin mootummaa garagalchiti. Id aqsamuu id aqsamuu hogguu isaan walii kakatan in mokkorree bar dubbiin asirraa kaate la yasrimunnaa wallaahi ni guuranna oorruu teenna waan lafatti bubbu'e guuranna musbixiina bariisaa bariisaa azaana duraa gala oorruu ganamfanne oorruu waan lafatti bubbu'e hunda in guurra in dhabamsiifna walaa yastasnuuna inshaa Allahu keessan nayne yoo rabbi fedhe hin jenne yaa yoo rabbi fedhe hin jenne isaan kun waa lama bakka tana dhawe inshaa Allahu jechuu dhabuu isaanii kanaaf yaada badatti ka'uu isaanii. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فطاف عليها أوروسا إرنا نانوي اتما بوي طائف من ربك نانوا رب الراتي أدامني ربي كيت الراتي أوروسا مدتي أوروسا قبتي بلس وهم نائمون إساني رفض تجرو أورو جلا بديتو جرتيا إرجما ربي وانجدو صلوات ربي وسلامه عليه إن الرجل نمني تكو لا يحرم لا ي... إن الرجل إنما تكو لا يحرم الرزق رزقي سلا ربني أرجت تجئين دبابر بذنب يصيب معصيتك أولا ويتأتي معصية وان درا ربي سيك أن كان سيبرك ويتأتي معصيتك هاتي بل ليس ويتأتي معصية كاتو تسلاجرتو سركافو ربي تلفافو دتي تأكابوتي إجوانا تنه دم فنتي إنه ما تركا قبني وركا بدي إساني رفض تجرو أوروك ربي عذاب تبوسي بلس فأصبحت نتاتي أورو إنساني كالصريم أكا دارا تاتي دارا ما تاتي أكا كان قراشا تاتي أورو ولا لا فتنادوا ولل اللبن يا دسا والمرأة تنتو كنا وإنسانتي وليكا تنتو كنا جنما قورا نجتشو مرتفة أما فتنادوا ولل اللبني مصبحين بريتي بريتي دفنت بريتي وصن برينا قر أورو أينه تاني أورو قورنا ولين جاني والكاسة والكاسة دي بيك رد يمني بريتي بريتي وصن بري دفع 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 كا ولين جان أن يغدو على حرثكم جنم فدا أن يغدو جنم فدا على حرثكم قر أورو تيسني جنم فدا ولين جان إن كنتم يوكت يوتاتا صارمين كجورة يوتاتا ولا فبوب إسن كجورة يوتاتا كألفتي بريتي ولين جاني والدمشن فانطلقوا قرأوا رو ديما فانطلقوا هكا المريئتني هكنين بريسا قرأوا رو دبرانية فانطلقوا ني دبرانية يا ربي قرأوا رو دبر مكري إساني يا إساني سنقوتا تشوف جا قرأوا رو إساني دبران منع منع ببالي قرأوا رو دبران وإتقورة تكون ده فتني وهم يتخافتون ولتي حساسة صوت akka namni hin dhageenye warri gandaa hin dhageenye akka miskiinni har'a maaltu ganda keessiidha maal namni halkan hin kakka'u akka namni hin jenne nama 12 ka'uutti raami suuta walitti hasaasaa wal kakkaasaa suuta karallee hogguu deeman hagoogataa suuta wal dubbisaa dabalanii yaa gara oorru maal waliin jedhan allaa yadkhulanna alyawma alaykum miskiin Allaa yadkhulanna al-yawma akka isinitti hin seenne guyyaa ardhaa miskiinni tokko akka isinitti hin seenne waliin jedhan. Dura osoo miskiinni hin dhufne guuradha. Yoo dhufellee isinitti hin seenin dhoowwaadha waliin jedhan. Maal isiniin jedhu? Osoo miskiinni hin seenne ooruu tana jalaa guurannuuti waan lafa bobbu'e. Yooma seenillee hoo har'a wanti akka illee nu jirtu haa jennuunii jedhan. Makrii badaa yaadan. Rabbiin duuba waan jedhu. Waan jedhe Rabbiin wagadaw ni ganamfatan ijoolleen tun ooruu isaaniitti jedha. Wagadaw ni ganamfatan ijoolleen tun gama ooruu isaanii ganamfatan alaa hardin man'in dhoowwullee qaadiriina kama dandeettii qaban ganamfataniya. Akkana jechuun haga makrii kana hunda yaadan miskiinni hogguu lafti hogguu guyyoofte ittuma dhufe akkuma nama hattuu hattuumi isaanii abbaa qabeenyaati. Yeroo maaliifirraa oorruu dhaqanii yoo miskiinni dhufe waa kadhaa yoo dhufe har'a waan kennan nu hin qabnu. Yoo jedhaniini adii adii itti himan maaltu badee yaa Rabbiin haga sharrii yaadanii oorruu khayriin eega dur zamana dhufaa dabraa irraa dalagamaa turte irraa kennamaa turte arda maaliif haqa oorruu hunda dhoowwata jedhe. Oorruu teenan seenina hin barbaannu har'a waan kennu hin qabnu. Yoo jedhan maaltu badee yaa Rabbiin. Ammoo ka arrabuma xiqqaa tokkoon jechuu danda'an sharrii fi makrii hedduu yaadanii bakka sanitti oorruu ofirraa balleessanii yaa Rabbiin. Wagadaw ni ganamfatan alaa hardin dhoowwullee qaadiriina kama dandeettiitti qaban miskiina oorruu teen nurraan seenaa waan kennan nu hin qabnu ka jedhanii itti himuu danda'an gama oorruu ganamfatanii lafaa guurree finnee wayita ammoo dhufne wanta akka illee nu oorruu nu hin dhalle homaatu lafa hin buune eda qilleensa homaa hin buufne bubbee waarraan bubbuufne jennaanii jedhanii makrii akkanaa yaadanii. Warri garii waan jedhan hardiin kun waqada'u ni ganamfatan alaa hardin oorruu isaanii san maqaan hardi. Gara oorruu isaanii hardii san ganamfatan qaadiriina dandahaa dandahaa ganamfatan maa duuba akkamii wal taate akkamii dandahaa ganamfatan. Duruu oorruulee oorruu duruu ittuma deemanii dhaqanii qotachuu turanii dhaqanii obaafachuu turanii dhaqanii galtee hoo irraa guurachuu turanii duruu danda'umatti jiranii wanni isaan dhiboo jirti hin jirtu. Tama isin jedhe santu irra sirri. Waqada'u ni ganamfatan gama oorruu isaanii alaa hardin dhoowwullee kama danda'an. Oorruu isaanii irraa nama dhoowwullee qaadiriina kama danda'an shira yaadanii gama oorruu ganamfatanii bari hin guuranne jedhanii. Falam oorruu hogguu isaan dhufan Rabbiin akka reefu amma nu himne san irraa godhee jira. Falammaa ra'awhaa waytaa oorruu isaanii san argan dhufanii ganamfatanii subiin hogguu dhufanii argan qaaluu ni jedhan inna ladaalluun karaa banne jedhan. Oorruu isaanii ta isaa edda galgala irraa deemanii fi oorruun har'a isaan bakka sanatti dhufan sa'a xiqqoo sana keessatti qaata Rabbiin oorruu isaanii dhukkee itti kaasee daaraa taate oorruun hin jirtu. Waan jedhan duuba rifatanii bakki karaan karaan manaa ka'anii oorruun dhufan karama dur. Dachiin hin godaane dachiin hin addaan. Hin siine dachiin sanuma. Falammaa ra'awhaa waytaa oorruu isaanii taate dhukkoofte sana argan qaaluu ni jedhanii bar innaa ladaalluun nuti karaa bannee jedhan bal dhugaa nahnu nuti mahruumuuna hongofnee jirraa jedhan yoo dhugamattuu oorruun keenya akkana nu harkaa taate waa hongofne waa hongofne waa kasaarre jedhanii amma qubaf ciniinuu qubaf nyaatuu eegalan sheenaa booyuu eegalan gangalachuu eegalan wal komachuu eegalan bal dhugatti nahnu nuti mahruumuuna ima hongofne miskiina kaleessanii qixxaawan miskiina kaleessanitti miskiina gartee qoonqoo barbaadde yommuu san ooruun irraa badde qabeenya irraa badde itti qixxaawan akkasuma Rabbi guyyaa hedduu si tiksa guyyaa tokko si jigsa jettee miti guyyaa hedduu si jigsa guyyaa tokko si jigsa guyyaa hedduu si tiksa guyyaa tokko si jigsa gar Rabbiin namatti hin dhufu hin beektu khayritti yoo ati kaate khayri sii dabalama sharritti yoo ati kaate sharri si sharritti yoo ati kaate waytumatti kaasan irraa irduun si eegalti biqudrati malik jabbaar haraamni akka xiyyiitiiti. Xiyyiitiin afaan isiin siin seentu kun xiqqoo, afaan isiin siin baatu sun bal'oo. Wanni haraamaa takka yoo shilingii 1000 ka haraamaa ati fudhatte, 1000 fudhatte, ammoo 7000 taatee fudhattee dabarti. Qabeenya kee itti guddise jettee ati 1000 haraama fudhattaas. Birri 100 ka haraamaa ati fudhatte, birri 700, birri 7000 fudhattee dabarti. Afaan isiin seentuun sun xiqqoo haraamni, afaan isiin baasuun sun guddoo. Waan isiin fudhattee dabartuun turre guddoo. Ati ammoo waa guddisuuf jecha waan san ittiin guddisaaf jecha haraama san fitas nayte jechuudha. Duuba isaan kun waa guddifna irratti wanni kulliin harkaa fudhatamteetu barrifteetu harkaa dabartee qullaa ta'anii miskiina reefuu dhoowwatan saniif isaan wal qixa ta'an amma jechuudha. Falammaa ra'awhaa hogguu ooruu isaanii san argan akkas taate qaaluu ni jedhan innaa ladaalluuna karaa bannee jedhan waliin. Bal dhugatti nahnu karaa banne jedhanii dhadhaabatanii yoo isaan gamaa gaman laalan ooruu warra ibaluu ta gamanaa ni jirti. Ooruun jiha afraniituu ni jirti. Ta gamaa gaman irraa jirtu marti ni jirti. Mukkeen isaan daangaa ooruu isaaniitti beekan marti in jira. Karaa yoo laalan ni jira. Lagni bira yaa'u marti ni jira. Ooruma isaanii qofa keessaa waan Rabbiin godhe taate. Bal nahnu mahruumuun. Dhugumatti ooruma teenna waan ta'e ta'e ta'an baa nagaa qabdi nu hongofnee jirra. Ni kasaarra jedhu. Qaala awsatuhum. Isaan keessaa ka irra aaqilaa waan jedhu. Ka irra nama gaarii ni jedhe. Awsatuhum ka irra aaqilaa, ka irra nama gaarii, ka irra caalaa isaanii waan jedhu. Alam aqul lakum ayyeroo duraa isiniin hin jenne. Isin kadhadhee isin hin dadhabne. Lawlaa tusabbixuun. Rabbuma keessa yaadadha. Waan hamtuu kana ofirraa dhiisa. Ooruun teenna guddoo nu geetti. Miskiinillee itti haa jiraatu. Akkuma abbaan keenya gartee ooruu keenyarra ooruu teenyarra kennachaa ture akka abbaan keenya godhu san hin dhiphifnu akkasumatti haa haga jirru ilmaan keenyallee haa dhaalchifnu haa dabarsinuuf isin jedhee isin kadhadhee isin hin dadhabne jedheen. Obboleeyyan Nabiyallaahi Yuusuf nama 11 isa malee intala takka bira jira. Intala san malee isaan nama 11 Yuusufii wajjin 12. Amma gaafa Nabiyallaahi Yuusuf osoo eelatti hin darbin kora ta'an Yuusuf obboleessa isaa bichattu biratti hafee abbaa waliin jiran Biniyaamiin kan jedhaniin. Isaan kunyan kun wal ga'anii Yuusufii kana akka godhan irratti wal mari'atan. Wal kadhatanii kun ajjeefna jedhee kun maalii goone jedhee kun maalii maalii jedhaniiti waa hagamii hagam makrii fidan. Isaan keessaa ka irra gaarii isaanii laawwi jedhaniin. Ka irra gaarii sun waan jedhe eega ka dhiisuu hin dandeenye taate Yuusuf abbaa keenya duraa dhabamsiisuu malee takka ajjeesuu malee ka waa dhiisu yaada kiyya kana ka diddan taatan akka tokko naa godhaa jedheen. Maal jedhaniin? Haa darbinu eelatti. Eela hedduu bishaan hin qabnetti haa darbinu. Gidduma san tetteennee itti haa ayinu nama karaa san bahu. Yoo warri gartee bishaan waraabbata dhufee jedhe eela san namni karaa deemu ni waraabbata. Yoo isaan dhufan, yoo isaan mallaqa qabaatan, eela san keessaa baafatan, waanuma rakasaa takkatti gurgurannee haa ofirraa fageessinu. Sharxii akka Yuusuf as hin deebineen, akka Yuusuf naannoo kanatti hin gurgurreen, biyyarraa fageessutiin akka ammallee hoo eela kanaa nama baasan nama baafne jennee nama baafne jennee bakka takkatti illee haasawaa hin deemne. Kanarratti haa gurgurruutii jedhanii jedheeni warra kana mari'achiise. Hayyee jedhanii deebi'an. Sababaa san jecha nama saniitiin Rabbiin warra san laaffisee Nabi Yuusuf du'arraa oolche. Du'a silaa ajjeesanirraa oolchanii eela darbuun sababaa san dhufte jechuudha. Isaan kanallee isaan keessaa ka irra gaarii yeroo duraa kadhatee kadhatee warra 12 kana keessaa ka irra gaarii maqaa ibalu jedhan isin himuun faayidaa isin hin qabdu. Amma ammoo hin beekaa haa fuutachitti. Akkuma silaa amma laawoo jedhee isin hime san isin hima. Duuba akkasi kadhatee dadhabee itti dhiisee inni sharrof sharree jechaatuma ka fedhii hin qabne jala deeme jechuudha. Namni 11 yaada irra heddummaatanii. Duuba ammoo wayita wanni tahamte tahamte waan jedheen waan jedhu Rabbiin qaala awsatuhum isaan keessaa ka irra gaarii ka irra aaqilaa waan jedhe alam aqul lakum an isiniin hin jenne lawlaa tusabbixuun osoo Rabbii keessan yaadattanii waan itti jirtan kana dhiiftanii ni'maa kana osoo jabeeffattanii sharritti maa kaatan tunuu isinii bal'oo dhaabbadhaa jedhee isin hin kadhanne nan dinne komadhaa jee qaaluu jedhan subhaana rabbinaa qulqullaa'u rabbiin keenya Nuttu waan maletti ka'e innaa kunnaa zaalimiin nuti zaalima taane oorruu teenya numa ifirraa balleessee jedhan. فأقبل بعضهم على بعض ولي ولي الدبيئني يتلاومون والكمتشو إيجلا واللولو إيجلا والتآرو إيجلا ست درانو ما كريجنا فيدي ست درانو يادا كنا فيدي يتلاومون جتشو والكمي إيجلا جتشو. فأقبل بعضهم على بعض ولي جرجلني أما وروك ساراني مير والأبو إيجلا يتلاومون كمي والكمتشو إيجلا. قالوا إيجلا يا ويلنا يا جماكين إنسانكم إسلاما إنا كنا طاغين نمجلتي يا رب نمجلتي يا رب لنودبه نما ظالمته يا رب نؤرارب نمجلتي يا رب رحمتك نوفديا. عسى ربنا ربي كين وان دغاتي عسى ربنا ربي كين الراك جيل بر عسى ربنا ربي كين الرانك جيل أن يبدلنا خيرا منها أن يبدلنا اتنو خيرا الرجع تتي منها أورو أمن الرا دبمتنا أورو أمن هركا بدتنا أورو أمن تأبنتنا أورو الرجع تتي ربي كين يجيرو كجيل إنا نتجل إلى ربنا كما ربي كيناتي راغبون يروهند اسم كجيل لبر اسم أبد النبر إسا كجيل الرا شتون دندينو. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فرغ يرون رب مكيك كجيل. كذلك العذاب عذابني كأن يعرف أكسني توابا ليس يا ربي. والعذاب الآخرة عذاب آخرات أبات إنك آخرات أكبر. كذلك العذاب أبانت إن يونا مكبوفين أكسن مكأمنين معذبنا بر تكمت ربين قويا هدو ستكسا قويا توكو سجكسا كرائني سينك أبو بيتو. ولعذاب الآخرة أكبر عذاب آخرة نك أبنوتو إر قدا لو كانوا يعلمون أصو إسان كبي كان تهني أرم قريش مكة كن كبين إسان فين آدم كن كارد التين بولاني إسلاما يوكا مسكينة التين درراغ كن أكسن تهر كافون ورسنو maal keessa jira nuttuu kenne yeroo duraatu nuttu fudhata akkatti kennine beeyna akkatti fudhannu beeyna yaa rabbiin. Duuba ilmaan ijoolleen tun tawbatte tawbachuu isaanii nu hime rabbiin quraana keessatti waan nu argu ammoo ooruun teenya nuu deebitii jedhanii hawwan deebite oon deebinee hin beeyne allahu a'lam. Darsiin keenya kardhaa asuma dhaabbata. وبالله التوفيق. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا نورا وهدى ورحمة وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.